Tuqaa. Ayyee. Akkaataa duratti waa sadii deemaa turanii takkaa biraa faayidaa dhabee lafatti hafe malee kanniisaa fi daammuu fi tiitichi walqixa deemaa turani. Booda ilmi namaa kun deema isaan dalagan kana nyaateetuma ammas deemee jiisa dhale jedhanii ilmaan isaa muratanii nyaannaan tiitichi kun hedduu jerjera. Aboo mootii keenya mana namaa jalatti waliin nu qabee nu roorrise. Koottaa je'ee kora sabaa yaamee kanniisaa fi daammuu dhaddacha hoggaa waliin dhaqan duuba maaliif waliin nu yaamte tiiticha jennaan boo mootii keenyaa mana namaa jalatti nu dide mootii kana yoo ofirraa ajjeefne nuti hundinuu mi'aawaa nyaannee urgaawaa keessa galuu dandeenyaa mootii keenyaatiitu nama jala nu cunqurse haa ofirraa ajjeefnuhii jeen. Amma gaa siitiitu walgahii nu yaame kophaadha baanee mari'annaa jedhanii daammuudhaa fi kanniisni maqoorraa ba'an. Hoggaa maqoorraa ba'an wal gaafatanii hayyee waliin jedhanii aboo namaatiitu mootii tiyya beeka malee tan hortu haadha teenya. Nuti haadha teenya ajjeefnuu jeen kanniisni. Daammuunis ani humna xixiqqishoo kana qabaadhee mi'aawaa nyaadhee urgaawaa keessa kan galu kana godhe ajaja amrii hayyuu kiyyaati. Damiina kiyya if keessaa hin ajjeesuu jiraa kiyya if keessaan ajjeesuu jetteen. Duuba tiitichi kun nurra hedduudha kasaatiis ajjeeseeti keenyaas ajjeesaa akkam goonaa jennaan. Lakki aboo wanni ati nuun jette sirriidha tiitichi deemnee haa ajjeefnuu jedhaniin. Tiitichi fiigaa galee dhiichisaadhaa galee mootii isaa morma dha'ee lafa darbe. Oo je'ee gargar faca'e. Hoggaa oo je'ee gargar faca'u ha gagaa guuru deema bakka irraa fiduun beeku. Ha daraaraa guuru gagaa bakka irraa fiduun beeku. Hundinuu gaa facaa fi beeltii isaa mudannaan albaatii looniitii fi albaatii namaa irratti hafee qushaasha irratti. Oho aboo kanniisaa fi tiitichi akka ta'e gartanii waliin ja'an kanniisaa fi daammuun nuti mootii keenya fudhannee haa baqannu jedhanii gaara galan. Kanniisniinis goda qarree hunda gale. Daammuunis lafa qotattee goda lafaa galte. Kana ilmi namaa kanniisaa fi daammuu dhabnaan tiitichi faayidaa dhabuu agarraan boojara kana nuu itti roorrisee mana kana jalaa yaase. Manguddoo atti erginuu jedhanii manguddootti ergan. Manguddootti erganii manguddoon dhayxee gaaboo nuutu isinin roorrisee dhumtee haftee warra beeku namuma nu wajjin jiraadhaa mana isinii goonaa jedhaniin. Daammuun ammana naan godhina ganaa ilma namaa hawwaaniin an humna xixiqqoo tanaan dalage nyaatee deebi'ee ilmaan kiyya nyaate amaneen galuu naan gaagura naan godhinaa jetteen. Kanniisni immoo bineensi jawweetii fi amaan kun waan cinqeef hormaanni keenyaas guddaa dalagaan teenyaas guddoodha ilmuma namaa kadhumtee fi haftee beekuu wajjin jiraannaa je'eeti federaalummaa uumee jechuudha namaa wajjin. Akkasi guyyaa san gaagura maranii mootiidhaas bakka taa'u godhanii fi kanniisa fudhatanii daammuu shiftoomte gaara dhiisanii tiiticha fayyaa lafa darbame lafa laalaadha ilmi namaa kanniisa fudhatee gaaraa galee jedhani akkasitti gaa akka kanniisaa sanitti warra wal jala yaa'u nu haa godhuun ja'a.